Warra deebiin haasa'u bade baan qabadhaati dhiisa. Alhamdulillah, bilbilli hin badaa. iPhone fi altara badee lubbuun namaatu baddi. iPhone gattee dhufte? Ay, bade siin himne, akkuma seen bilbila na jala bade siin jedhan. Bilbila ani san seeka. Samsung qofa moo? Eenka. Maa tokko gattee tokko dhiisaa ree? Callistee dhufte ree iPhone achitti gatte? Lachuu wajjin bada. Maa callisee dhufte inni jaare? Innaan iyyitu ani osoo ta'e nan maraadha. Hin maraadhaa? Eeka. Lubbuun deemuu waan tokko. iPhone gattee dhufe bara. Lubbuun deemuu waan tokko ayyuu. Eega dhugaadha, ishii lubbuun deemuun isaatu dhugaadhaani. Lubbuun deemuu. Baduu isaanii moo inni achitti baduu isaatu rifachiisa? Anis lamaanuu na rifachisee jira, garuu immoo kan iPhone adduma. Kana kaan iPhone baduu qabu. Akka jette mooteet. Namni lubbuun deemuu waan tokko mi? Ay, baga lubbuun deebite. Baga nagaan galte. Wanti guddaan Isin jechuu barbaannu wanti guddaan isa. iPhone gatee. Baga nagaan gara biyya keetii galtee. Amiin. Baga nagaan nu eedan. Akkas jecha bilbiloota badee anis saniif qilleensarraa badee ammas xiqqoo waan achi tuttureef akka carraa ta'e qofaa kun yeroo hedduu waan qoqqoofa'uuf damma daamuu argadhe, damma boolla keessaa baasan damma daamuu argadheet deema sanis baasnee turre, gibbii keessa turre. Mucaa bareedduutti akkasii jirti, maatiin isaanillee na tursisanii mucaa fuutee Finfinnee nu geessitaa, biyya arbaa deemu deemti naan jedhanii, bareedduutti akka shinshinii arbaa shinshinii kana godhattee fa'a qamisii baadiyyaa. Bareedduu ta'uu Yeroon ishee. baadiyyaa namatti tola. Shinshinii irraa maal gootu? Mucaa bareeddu jechuun isii san fuutee Jechuun shinshinii bareedduu kaawwattee mana arabaa bareedduudha ishiin, shinshinii ishii bareedaa maaltu si galchu, maal gochuu ilaalte ishee? Hin bareeddi hin jedhu mucaa. Akka maal maaliif laalta? Laatti bareedina ishee ilaalu shinshinii ishirraa maal godha? Shinshinii uffattee akkasitti ka bareeddu gaafas dhuftee uffata magaalaa uffattee fa'a. Sumayyaa dhabdee deemte, isii qabattee deemta osoo hin jenne. Jarri kaa jedhanii eega Sumayyaa eegas yoo Sumayyaa mucaa barbaaddu eegaa asii dhabde tanuma qabattee achi nuun deemtaa jedhan. Feetu biyya arabaa ergita. Feetu si birallee hettee dalagaa haa barattu nan jedhan, mana fiddaa. Fidi. Hin fidallee ture. Hojjattuu taate as seente. Mana asitti Hojjattuun qabaman nama. Booda mana kan itti hammataati. Eh? Booda sadaffaa Gaafa sol argina. Ni bareeddi araba caati. Gibbii isaanii achi turre, mana isaanii uummanni seeraan asifatee, warri baadiyyaa kun namatti tola, biddeena naa kennu, sooma keessa ture mire inni osoo hin beekin dura afxirallee achuma afxiraa ture, maal jedhee guyyaa muraasa achi bulee. Ishee wajjin. Isiin soomtu hin nyaatise. Nyaatte. Biddeena dhuftee naa kennite. Si kennite. Atillee nyaata fa'a. Sa'a sun gee bilaa jedha, akkatti uffata akkana godhatiin na kenna. Biyyee nyaadhu jedhe. Ilaa akkana taatee bilaa. Nyaata yoo baasa hidhati. Bilaa. Nyaatti. Aawwa ija duraa nama dudde. Atis ishii dalaalla. Ee jedhaatiin cuqqaala ta'a. አመሰግናለሁ። እዚህ ገላይ Biyyee nyaadha. Maali? Biyyee sinaa nyaachisu. Namni baduu keetti cinqama. Ati kana gabaabsite kayamu. Ishii isaan lamaan bilaa. Bilaa. Fi. Daa'ima daa'imuu jaran na baase isaantu beeka. Mucalleen akkaataa itti baasan illee baradhee dhufe. Daa'ima seetaa ba'uuf takkitti waan nyaadhin kana sun qubee qofaan sirraa bada sin jedha. Daa'ima ajaa'ibaati boolla keessa baasanii. Akkas sin jedha. Kanaaf baadiyyaa hedduu namatti tola. Haala saniin nyaata naa kennaa turan, dhugaatii naa kennaa turan. Mudannoo ajaa'ibaa immoo kana mudate mana wayii dhadhee warra Sumayyaa jedhee gaggaafadhe, mucaan tokko kana naan jedhe, manni irraa Addis. Kana naan jedhee nageessee Addis ka biraatidha. Yoo dhadhoofnu warri qe'een jiru na fakkaate, saroonni gibbii keessa kaachin ariiti. Laalika. Kophee boottii godhee deeme kaskissan jala qabee isa ciniinan malee kana fixan miilanarra. Saree magaalaa kana teete qaba. Akka asii si'ee dalage. Saree Bilaan si wajjin hin deemne. Bilaan si wajjin hin deemne. Isiin arganne osoo. Bilaan. Akkasitti jaraan wajjin eegala agarree booda mana jaratti turre, amma ganaa deemuun kiyyaan oolu deema ajaa'iba bahe naannoo sanitti. Bilaan. Deema achiyyuu fide hin fide tolchee deema. Akkamiin dhiistee dhuftee? Obboleessitu beeka. Obboleessa warra obboleessaa santuyyuu mana teessanii maal jedhanii aboo yeroo horii bobbaastu fa'aa wajjin gabbee mana warra Sumayyaa fa'aa wajjin barbaadaa turre. Akkasii bilbilli na jalaa babbadee namoota viidiyoo Baay'ee bareeddi. Viidiyoo hedduu waraabee ture. Viidiyoo xiqqaan hin banne telefoona hojii bade. Bilbila wajjin badee. Ee wallahi iPhone wajjin bade. iPhone keessa iPhone waraabaa ture. Viidiyoon ajaa'ibaa iPhone wajjin bade. Gaddaa isa barbaacha asiif achi deema. Bilaanaan jette. Ishi bilaan loon je'een. Isti ayyo kamire? Bilaa naan jette jedha. Bilaa dammadaamuu barbaacha achi deema. Dammadaamuun isaa immoo isheedha ka. Atis immoo akkanatti qabattee ishi bakka hin jetteemi. Ani maa san barbaacha deeme? San barbaacha fiddee bilan. Atoo see akka sa'in. Ani inaafee miti. Inaaffaa miti. Naa gala. By the way, inaaffaa miti. Argitee dubartuma akkanatti zim jettee dubartii osuma jaartii qabdu hin laalin. Ee. Waa hundaafuu Sumayyallee eega mul'atte anillee Dirreedawaa farra dhaqee jiraatti hin dhaqaa. Hin deemtu. Yaasiin walli wal arganii asiin bakka hin beekanaan jettanii turteemi. Hin deemtu. Osoo deemtee iyyuu Sumayyaan argatu. Maaliif? Suma Yaasin samoona kana viidiyoo waan gaddisee hin argine. Baddee jirti. Ani yoo viidiyoo ilaalaa jira, ilaalaa Na jalaa baddee jirti, bakka jirtu hin beeku. Deebistee sumayyaa immoo. Eh. Haa dhufu, wala garee turte hin jenneeti. Reef na mul'iste ture. Amma baddee jedhee. Saayidoo kiyyaa dhufu. Laal, viidiyoo yaasuu bani tolaan, baddee na jalaa, bakka jirtu hin beeku. Laalle yoo an. Sabinna. Maal soba? Eega dura haa dhufu jettee, eega yaasiin wal agartee baddee amma deebistee. Sumayyaan yeroo baay'ee bakka kanatti argama jetteetiin bakka sanitti. Finfinneetti argame waayis? Ati namaa yaaddu. Yaasiin Finfinneetti argamu isa arge. Ati namaa yaaddu. Yeet ni aganyatti isa arge Yaasiin? Dirree Dawaatti ol argan. Dirree Dawaatti ol arganii achi. Achi ture Yaasiin, achi ture maa? Waliin turanii achitti erga sanii jecha akka deemte hin beeku, amma badde jedhee kinoo viidiyoo isaa kalee qaccise. Akkas na jalaa badde jedhee, osoo deemte illee hin argattu, osoo argatte illee immoo hin deemtu. Dirree Dawaa moo? Haa dhufu jettee. Deemuun dirqama. Ilaal, jallisteet maanaati, yeroo hundaa bakka isin akka as geette ati bakka isin jiraachuu isii viidiyoo gad dhiqistee beekta, garuu akka ati akka bakka sana ati argamtu waan beektuuf yeroo hundaa amma kootu siin jetteeti bakka sanitti argamuu dhabuu dandeetti. Yeroo baay'ee immoo bakka sanitti hin argamtu. Kunoo isiif jecha lubbuu kan keellee bakka baasu rabbiin nama eegaa jechuun baay'ee waan kanallee haasa'uun hin barbaachisu. Ani si caalallee maal akka jedhu hin beeku. Galuudha. Ani amma wanti na dhibaa jiru maal akka ta'e beektu? Inni ishuma barbaacha yeruma deemu, yeruma lafaa ka'ee asin deema, achin deema hojoo. Kan isin jal'istee bakka tokko, bakka isin qubatte, bakka kana jira yoo osoo bakka meetti isan jal'istee maal hin deemu. Qophaa koo ani asitti rakkachuun qaba. Mirkaneeffadhu. Kalee. Amma Dirree Dawaa irratti gadhiiste. Yeroo hundaa deemtee dararamu. Harar jireetti gadhiiste. Mana kireeffatti nan jenne. Baddee. Gana kireeffatu heddi malee kireeffatte hin jedhi qaba. Qoy, akkas taana taanii akkam godhu beektaa? Isaan hin deemne jechuu osoo hin ta'e, yoo barbaadu deemne. Barbaadu. Lakki, amma wayii waa achitti sumayyaan aarti. Haa dhufu egeetti booda maaliif fidee dhufittee baddite? Hin ta'u. Kanaafuu callisee waan deeman. Har'a boru sun jee har'uma deeman yoo. Ishi bakka sanitti waan argamne waan Har'uma deeman yoo. Har'amu. Adda. Akkam jettu, har'uma deeman? Tompa qotiin ammas daandii dhuftee daandii. Maal hin argitanii? Ani qobumaa koo asitti hin hubatu. Ani qobaa koo asitti inni gaafa Yaman deemullee qobaa kooti, Gondarillee qobaa kooti. Anaaf hin yaaddu, ishii qobaaf yaaddaayi. Si fedha. Dhaggeeffadhu amma. Maaltu Ilmaan gargar qabattee nu godha? joorti, dhageetta? Ofii joorti kan Biyyan beeyne keessa mata dirree. Ofiif joorti, eenyu joori jedhee. Waa hundaafuu mee amma tasgabbaasisan booda haasofne jedhe ka deemsa. Amma gara dhufnee haa deebinu. Hordoftoota keenya akka sabaa kanaaf bannee bilbila babbadee siin qilleensarraa babbadee amma kun alhamdulillah nagaan biyya deebi'ee, namni lubbuunuu deebi'uun bakka argitanii bakka iddoo ulfaataa bakki deemame, garuu nagaan deebi'uun waan tokko waan guddaadha. Isinillee namoota hedduu ka du'aa godhaa turtan, ka hin deebinis jedhaan gorsaa turtanis, waa hunda bilbiluma babbade malee alhamdulillah lubbuun deebi'ee jira jechuudha. Anis daddafeetumaan yaa'u ganduma ganda ganda keessa goggoree, karaa silaa goggoramu goggoreetumaan akkasitti wanti jedhee karaa ittiin deebi'ullee dhabee ture jechuudha. Asii yoo deemte rakkoodha, asiin deeminaan jedhaa turani, akkasitti karaa ittiin deebi'us dhabeetiin karaa biraa, karaa faallaa fagoo osoo deemu saniif ture jechuudha, bilbilallee waan harkaa hin qabneef. Waa hedduu jira. Waa hundaafuu alhamdulillah nagaan deebi'ee jira jechuudha. Ayyuunis nagaan bakka turte. Nagaa. Ayyuu san karaan nagaa. Ati maal jettee deemte, maa dhufte? Bardaar eeginaan jennee guddaa. Waan dhufis hin jenneen, maal taate? Viidiyoon kun ganama kana social media kanarraa bal'inaan deemaa jira. Maaltu ta'e seetu? Naannawa kibbaa godina Walaayitaatti abbaan daa'ima isaa manatti gatee gara dalagaa deema. Halkan dalagaarraa yoo deebi'u garuu sagalee iyya daa'ima isaa mana keessaa dhagaye. Rifatee yoo of seenu taatee ajaa'ibaa tokko arge. Jaarsi ollaa isaa daa'ima tanaaf akaakayyuu ta'uu danda'u, daa'ima isaa kana dirqisiisee gudeeduudhaaf yoo yaalu abbaan ija isaatiin arge. Yeroo kana waan ajaa'ibaa raawwate. Qaama saalaa jaarsa kanaa erga irraa mureen booda harkatti qabatee gara mana poolisa naannawa isaatti argamuu dhaqee harka kennate. Biyya seerri keessatti laafe keessatti gochoota akkanaa kana dhageenyus waan nama raajuun qabu. Kana yoo jedhu wanti namni kun raawwate sirriidha jechuu kiyyaa miti. Garuu beekaa, biyya san keessatti shamarran kumaatamaan lakkaa'aman gudeedamanii, gochi sukkaneessaan garaagaraa irratti raawwatame, mana mana keessatti nama dhimma isaanii ilaaluuf dhabanii sagaleen isaanii ukkaanfamanii hafee jira. Beekaa, kanneen nuti sagalee ta'aafii jiru namoota muraasa social media irratti as bahanii dubbataa jiraniif qofa. Kanneen sagaleen isaanii hin dhagaamin, kanneen aadaadha, safuudha, namni nu dhagaa, maqaan keenya nu bada jedhamanii maatiidhaan, namoota ollaatiin, jaarsoliidhaan gadi ukkaanfamanii, mana keessatti dhibee isaanii danda'anii, sammuun isaanii osoo nafin tuqame dararaa hamaa keessa jiran shamarranii fi daa'imman tokko lamaa miti. Anis haadha daa'immaniiti. Anis shamarran qaba. Daa'imman tiyya gochi akkanaa kun irratti raawwatameeti miti. Namni tokko osoo daa'imman tiyya ija badaadhaan laalee miirri akkam akkanatti dhaga'amu anatu beeka. Gartanii, gocha akkanaa kana yoo dhageettan murteessuudhaaf dura. Haadha ta'uu qabdu yookiin abbaa ta'uu qabdu. Gaafa san miirri nama kanaa sirritti isiniif gala.